Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, welcome back to my channel. Shamarri takka akkas jettee na gaafatte. Akkoo ani abbaa manaatiin qaba. Haa ta'u malee gaa'ela kiyya keessatti gammachuun qabu. Maali jennaan abbaa warraa kiyya halkan yeroo hirribaatitti fedhii kiyya gaafa takkitti illee naa hubatee hin beeku. Waan ofii barbaadu qofa raawwatee narraa garagalee rafaa. Kun ammoo gaa'ela keenya keessatti dhiibbaa guddaa uumaa jira. Maal naan jettaa naan jette. By the way, video kana keessatti jechoota safuu cabsan tokko isinitti dubbachuu danda'a. Kanaaf ammoo durseetiin dhiifama isin gaafadha. So, video kiyya har'aatiin itti gaafatamummaan ilmi dhiiraa gaa'ela keessatti qabu maalidha? Itti gaafatamummaa shamarranii tanaan dura isiniif dalageetiin jira. Har'a ammoo waa'ee dhiiraa haasofna. Shamarri takka akka haadha manaatitti maal sirraa barbaaddi? Maal isiidhaaf guutuu qabda? Koos wanti kun gaa'ela namoota hedduu diigaa jira. Gammachuu namoonni gaa'ela keessatti qabaachuu qaban irraa hir'isaa jira waan ta'eef har'a dhimma kanatti qabxiilee ijoo ta'an sadi akka abbaa manaatitti ati haadha manaa kan keetiif gochuu qabdu sitti hima waan ta'eef qaamaa qalbiidhaan na caqasi. San dura garuu viidiyoon kun namoota hedduu fayyaduu danda'a jettanii yaaddan laayik gochuudhaan eegala. Warroonni haaraa taatan akka inspire subscribe gochuun maatii jaalalaa kanatti ida'amaa isiniin jedhaa. Isa booda deebina. Yeroo ammaatti gaa'elli hedduun kan diigamu, shamarran hedduun abbaa manaa malee kan hafan, daa'imman hedduun abbaa malee kophaa akka guddatan kan itti murteeffame sababoota xixiqqoo silaa wal mari'annee mariidhaan furuu dandeenyuun gaa'elli hedduun diigamaa jira. Istaatiksii torbaan darbee tokko dubbisaatiin ture. Maal jedhaa? Magaalaa Finfinnee keessatti ji'oottan 9 darban keessatti qofa namoonni 8,000 gaa'ela isaanii diiganiitiin jiru jedha. Kun maalirraa dhufa? Sababaan guddaan gaa'elli hedduun itti diigamu namoonni itti gaafatamummaa ofii bahachuu dhabuudhaan. Ati kan shamaraa itti gaafatamummaan ana akka haadha manummaatitti qabu maali jettee gaafattee waan san guutuun dirqama. Atis kan dhiiraa ijoolleen dhiiraa yeroo hedduu kabajamuu barbaannaa jedhu miti. Kabajaa barbaaddu san argachuu feeta taanaan dursa ati itti gaafatamummaa kan kee baatee argamuudha qabda. Akka abbaa manaatti hanqina qabda taanaan shamarri takka akka si kabajju, akka si dhaggeeffattu hin eegin. So har'a itti gaafatamummaa sadi dirqamatti akka abbaa warraatitti qabaachuudha qabdu sirriitti sitti himaa qaamaa qalbiidhaan ni caqasi. So itti gaafatamummaan tokkoffaa fi inni duraa abbaan manaa gaa'ela keessatti qabaachuudha qabu miira haadha manaa isaa dhaggeeffachuudha. Miira yoo jennu maalidha? By the way, achi lufuu kiyyaan duratti isinitti himee jira. Viidiyoo kana keessatti jechoota safuu cabsan takka isinitti dubbachuu danda'a. Kanaaf ammoo durseetiin dhiifama isin gaafadha. By the way, miirri waan ilma namaa wajjin uumamedha. Ilma namaatii miti. Bineensi daggalaatu horiin afaan hin beekne miira qaba. Saayintistoonni yeroo wayii bineensa tokko irratti qorannoo taasisan. Kophaa isaa itti cufanii addatti guddisan. Taadiyaa sa'aatiin dargaggummaa isaa yeroo ga'u amala adda addaa mul'isuu jalqabe. Loluu, nyaata diduu, humnaan waan tokko gochuu jalqabe. Yeroo kana saayintistoonni maal hubatan? Sa'aatiin kun jedhan sa'aatii shamara wajjin itti wal arguu qabudha. Miira isaa baafachuu dhabuun akka inni lolu, akka amalli isaa jijjiiramu taasiseetiin jira. Qabxii kana akkanumatti qabadhu. Haati manaa tanteetis waan sirraa barbaaddu. Miira uumamaan rabbiin isiif kenne san ati isiif bahuu hin dandeenye taanaan jijjiirama amalaa tokko isii irratti arguu dandeetta. Uf jibbaa si faana jiraatti. So qabxiin tokkoffaa fi inni duraa haadha manaa tantee wajjin yeroo hirribaa yeroo dabarsitu fedhii kan kee qofa guuttattee achi garagaltee irra fedhi. Inda'uun dubbiin kun garagalii ta'uudha qaba. Wanti akkana yeroo haadha manaa wajjin raawwatamu ati miira kan kee gadi qabattee kan isii dhaggeeffachuudha qabda. Isii maal barbaadde? Tiriitmentii akkamii feeti? Maal osoo godhee isii gammachiisuu qaba jedhiiti yaati. By the way, shamarran ani na beeka. Reyaalitii isinitti hima yeroo dubbadhu waan kamiyyuu keessatti. Shamarri takka abbaa manaa isiirraa fedhii namoomaa miira namoomaa guuttattee argatte taanaan dhugaan isiniin jedha. Dhiirri akka isaa addunyaa kanarra waan jiru ittiin fakkaatu.
baay'istee isa kabajji, baay'istee bakka isaaf qabaatti. Fakkeenya bareedaa akkasii faa kennu. Cattiin asirratti argitan tun artistii yookiin ammoo raapparii Afrikaawit naati. Garuu ammoo lammii Ameerikaa qabdi. Raappariin tun raapparii beekamtuudha. Namoonni hedduun isii beekuu dandeettu jedheetiin yaada. Kaardii bii jedhamti. Kaardii biin abbaa warraa qabdi. Abbaa warraa isii Offset jedhama. Isaan masirratti argitan kana. Taadiyaa kaardii biin shamara baay'ee jabduudha. She's a billionaire. Qabeenya guddaa qabdi. Wanti silaa isiirraa hanqate jiran jedhamu. Inda'uun abbaa manaa isii galiidhaan isiitu isa caala. Waan silaa maatii isiitiif ta'uudha qabu waa hundaa kan guutu isiidha. Shamara bareedduudha asirraanillee akkuma suuraa irratti argitan. Taadiyaa ijoolleen dhiiraa silaa nagahee hin beektu. Shamara akkana bareeddu, shamara akkana qabeenya qabdu tana dhiisee yeroo hedduu shamarran biraa bira deemu. Mallaqa isiin xaartee fidde shamarran biraatitti gadi baasee kenna. Waa hedduu irratti raawwata. Even achi taree jedhama. Isii tumaachu. Yeroo hedduu dhugee shamarran wajjin olii gad deemee balaan konkolaataa irra gahee artistiin akkanatti beekamtuun tun mana hidhaa irra zoortee mana hidhaatii isa baafte. Taadiyaa namoonni hedduun nama kana maaliif hin dhiifne bakka asiin madaalu siif hin ta'u maaliif hin dhiifne jedhanii irra deddeebisanii isii gaafatan. Cattiin tun afaan baafattee maal jettee beektu? Dhiirri akka isaatitti na gammachiisu hin jiru. Kanaafin isa hin dhiifne jettedha. Argitanii shamarri gaafa abbaan manaa isii fedhii isiin barbaadu isiif guute akka abbaa manaatitti osoo hin taane akka leencaatitti akka gootaatitti isa laatti. Atis akka abbaa manummaa kan keessatti kabajaa barbaada taanaan akka leencaatitti akka gootaatitti hayyee jedhaa haati manaa tantee siifaa jiraattu barbaada taanaan halkan miira kan kee qofa osoo hin taane miira isii dhaggeeffachuudha. Kun ta'uu baatee miira mataa kan keetii qofa baattee irraa achi garagaltee rafta taanaan maybe afaan baafattee sitti dubbachuu dadhabuu dandeetti. Haala isiirraa garuu hin hubatta. Hagam akka isiin jireenya kana nuffaasi faana jiraataa jirtu badambi tirraddaalla. Pilaas ammoo asumatti qabxii takka isiniif dabala. Ijoolleen dhiiraa tokko haadha manaa keessa wajjin yeroo waan kana raawwattan haadha manaa keessan dirqisiisaa humnaan dhiisiisaa osoo isiin boottu osoo isiin narraa dhaabisiin jettu waan akkanaa kana dalaguun akka waan dhiirummaatitti dhiironni lakkoofsan tokko kun dhiirummaa miti. Kun dhiirummaa miti. Osoo haati manaa tantiisi jalatti wayi waattu na dhukkubee osoo siin jettu indeet noo sammuun kan keetu akkamitti waan akkanaa kana sii hayyama. Inkwaan ilma namaa miti horiin waan akkanaa namarratti hin dalagu. By the way shamarri tanaan duras isin kaaseera waan kana irra isinii deebi'a. Shamarri waan akkanaa kana yeroo dhiira wajjin raawwattu dursa sammuun isii banaa ta'uu qaba. Yoo sammuun isii hin banamne qaamni isii hin banamu. Yoo qaamni isii hin banamne ammoo የመደፈር አይነት ስሜት ነው የሚሰማት. akka waan dhiira tokkoon gudeedamaa jirtutti itti dhaga'ama. Gudeeddii yoo jedhamu namoonni hedduun shamarri akka durbummaa qabaattee dhiirri alaa tokko dhufee yoo isii gudeede gudeedamtee jedhamu. Akkasii miti. Gaa'ila keessas gudeeddiin jirti. Osoo isiin hin fedhin fedhii malee humnaan irratti raawwataa jirta taanaan akkuma shamara gaafa durbummaa qabdu gudeedamtee gaa'ila keessatti miira akkasiisantu itti dhaga'ama. So sadarkaa kanatti isii cinqaa jirta jechuudha. Uf jibbaa halkan si wajjin bultu hunda jibbaa guyyaa nagaan ooltee yeroo gara siree deemtu akka isiin cinqamtu isii taasifta. Ijoolleen dhiiraa as biratti of eeggannoo godha. Waan fedhellee yoo ta'e miira kan kee gaccabsadhuuti miira haadha manaa tanteetii dhaggeeffadha. Yoo isiin na dhukkubaara akkas jettee waan akkanaa kana sitti himatte maali jedhii waan sana adda baafachuudhaaf yaali. Waan yaalamuu qabdu ta'uu danda'a. Waan rakkoo biraa ta'uu danda'a hin beekamu. Zimmi bilah bicha ስሜትህ ወደ ነዳህ ቦታ አትነዳ። የባለቤትህን ስሜት ለማዳመጥ ሞክር። ፕላስ አሞ ijoolleen dhiiraa bakka akkanaa kanatti hanqina yoo qabaattan gara mana yaalaa deemtanii doktoroonni waan akkanaa kana yaalan sirriitti jiru. Uf yaalchisuu fi gaa'ila keessan sirreessuun dirqama. Ta'uu baannaan ammoo yookaan jireenya gammachuu hin qabne jiraattu yookaan ammoo adda baatu. Sun osoo hin ta'in dura gaa'ila kan kee seef gochuudhaaf yaalii siin jedha. Qabxii kana sirrii qabadhu. Qabxiin lammaffaan akka abbaan manummaatitti haadha manaateetiif gochuudha qabdu ammoo haadha manaatee kabaji. Haadha manaa kee dhaggeeffadhu. Haadha manaa kee vaaliyuu isiin akka haadha manummaatitti mana san keessatti qabdu akka argattu isii taasisi.
Dhiironni hedduun hanqinni isaanii as bira. Yoo manaa alatti gadi ba'u xiqqaa guddaa kabaja. Bakka dalagaatitti, ollaa biratti, hiriyyootan biratti hundinuu ragaa isaaf bahu. Inni bara nama akkanaati. Inni bara nama namaaf kabajaa qabu, nama gaariidha jedhanii ragaa isaaf bahu. Yoo manatti ol deebi'u garuu haadha manaa isaa xiqqeeffata. Haadha manaa isaa tuffata. Alatti bara daa'ima waggaa sadiitiif kabajaa mul'isa. Haadha manaa isaa guddoo tana tan isaaf jecha jireenya ofii dhiiftee jiruu akkanaa kana isa badhaafte mana keessatti tuffata. Akka isiin vaaliyuu hin qabnetti akka isitti dhaga'amu isii taasisa. Akkasuma ammoo dhiironni tokko tokko yeroo alatti gadi baatan arjaa taatu. Abbaan fedhe waa isin gaafatee isinirraa waan dhabu. Kumaan gadi baaftanii namaaf kennitu. Nama biratti arjaa fakkaachuudhaaf yaaltu. Yoo mana keessatti ol deebitan garuu waan xiqqoo mana keessaniif provide gochuu qabdan haati manaa keessan yoo isin gaafattan hin qabu. Amma hin qabu. Yeroo biraa jedhaa rakkoo mana kan keetii osoo hin furin rakkoo hiriyoottan kan keetii fi rakkoo firoottan kan keetii rakkoo alaa furuudhaaf yaalta. Osoo mana kan kee hin beekin ala gadi baatee rakkoo namaa keessa harka naqataa rakkoo namaatiif furmaata kennuudhaaf yaalta. Dhiironni akkanaa kunniin fakkeessitoota warra ofii isaanii kabajaa hin qabne warra ka ofii isaanii balbala qaawwa ofii isaanii osoo hin cufatin qaawwa namaa cufuudhaaf mishqadaaddamu wandoos naachoo. By the way, waan akkasiniif himu namoonni waan keessan mana keessan gadi qabaa namootaaf kabajaa kennuudhaaf yaaltan. Namoonni osoo haati manaa keessan rakkattu osoo ilmaan keessan mana keessatti beelaan namoodhaaf arjaa ta'uudhaaf kumaan lakkoftanii namaaf kennitan qalbiidhaan na caqasaa. Ilmi namaa waallee siin godhu waallee siif hin godhu. Dhugaan isiniin jedha. Namni akka anaatitti addunyaa kanarratti namaaf cinqabu tanaan dura hin turre. Baay'ee namaaf cinqaba. Baay'ee namaaf vaaliyuu kenna. Foon kee kana murii naa kenni osoo jettanii isinii kennuudhaaf dhugandee'u. Waan godhu hunda keessatti namni maal naan jedha. Namni akkas ta'e bakka ilaalcha namootaatiif bakka kenna. Amma garuu wanti naa galee tokko yoo jiraate ilmi namaa wata akkanaaf hin goone. Osoo rakkadhe ji'a takka kiraa manaa namni naa kafalu jira? Hin jiraa? Hin jiru. Taadee maaliif namaaf cinqama? Sa'aatii isin rakkattanitti kan isiniif hin geenye isin garuu rakkoo mana keessanii dhiistanii rakkoo namaa furuudhaaf yaaltan. Dhiironni akkanaa kunniin of eeggannoo godhaa. Yoo rakkattes yoo dhabdes tasifaana beeloftu tasifaana cinqamtu haadha manaa tan teeti. Tasi kafantu kafanaadha baraati manaa. Ati ka dhiiraa ati amma umurii kanatti haadhaaf abbaa si dayanii si guddisanii asiin si gaan qullaa isaan afoo deemtaa? Hin deemtuumi. Haadha manaa tan ta'e afoo garuu qullaa deemta. Kana jechaan isiin kafanaa kan keeti uffata kan keeti. Hagana rabbiin walitti isin dhiyeesse. Waan rabbiin walitti isin dhiyeesse isin walirraa fageessuudhaaf hin yaalina. Dura rakkoo mana kan keetii furi. Dura haadha manaa tan ta'etti kabajaa qabaadhu. Vaaliyuu isiin akka haadha manummaatitti qabdu isiidhaaf kennu. Rakkoo namaa furuudhaaf hin fiigin rakkoo kan kee fudhadhu. Yoo dhabdes yoo argattes tasifaana kuftu tasifaana kaatu tasifaana cabdu haadha manaa tan ta'eeti. Ka alaa quba sitti qaba. Guyyaa takkaa lama gaafa ati waa qabdu si leellisee gaafa waa ati dhabde quba sitti qaba. Kanaafuu dhiironni rakkoo mana keessanii osoo hin furin rakkoo alaatiif fiiddan. Haadha manaa teessan osoo hin kabajin ijoollee xixiqqoo alaa kabajuudhaaf fakkeessuudhaaf yaaltan. Rasuul sallallahu alaihi wasallam gaarummaa dhiira tokko baruu yoo barbaaddan jedha. Hiriyoota isaa gaafadhaan jenna. Bakka dalagaa deemaati warra waliin dalagu gaafadhaan jenna. Dhiirummaa dhiira tokko yoo barbaaddan namummaa isaa adda baafachuu yoo feetan haadha manaa isaa gaafadhaa jedhan. Haati manaa isaa yoo ragaa baateef dhiirri tokko inni dhugumattuu dhiira jedhan. Rasuul sallallahu alaihi wasallam sallu ala nabi. Kas alatti hin fakkeessa kaa bakkeen inni ittiin fakkeessine mana isaati. Kanaafuu obboleessa kee haadha manaa tan ta'e kabaji dhaggeeffadhu. Vaaliyuu isiin akka haadha manummaatitti qabdu isiif kennuudhaaf yaali. Qabxiin sadaffaan ati akka abbaa manummaatitti baachuudha qabduu fi haati manaa tan ta'e sirraa eedu ammoo dhiira ta'e. Wandi lij mindin ነው? He is a provider. He is a protector. Ati akka abbaa manaatitti itti gaafatamummaan kan kee waa lama. Tokkoffaa mana kan keetii waan barbaachisu dhiyeessuudhaaf dirqama qabda. Lammaffaa maatii kan kee haadha manaa tan ta'e rakkoo dhufu kamirrattuu protect isii gochuudhaaf isii eeguudhaaf dirqama qabda. Beeki
shamara takka gaafa abbaa bira dhattee intala teessan nin fuudha jettee fudhattu. Shamara tana abbaa manaa qofa isii ta'uudhaaf miti. Halkan qofa wajjin rafuudhaaf miti. Ani bakka keessan bu'ee maatii isiif ta'a. Abbaa harka qabdee abbaa irraa fuute bara. Kana jechaan isiidhaaf abbaa ta'a. Amaanaa isii nin eega. Akka isin abbaa taatanii guddistanii asiin isii geettan san anis ammoo itti gaafatamummaa abbaa manummaas ta'e kan abbaa san walirratti baha jettee haadha manaa tantee abbaa biraa fudhatte. Itti gaafatamummaa kana baachuu hin dandeettu taanaan hin fuudhin obboleessa kee. Haga gaafa guyyaa dandeettee rabbiin si dandeessee itti gaafatamummaa lamaan kana baachuu dandeettutti haadha manaa hin fuudhin. Haati manaa amaanaadha. Shamarri amaanaadha jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu akkuma gaafa mana haadhaaf abbaa isii jirtu abbaan isii danda'an. Intamari takka gaafa haadhaaf abbaa isii bira jirtu bara gadi baatee hin daladdu. Abbatu dhabees argates maaliif qixxaa bishaan hin nyaachifne gadi bahee hojjetee ilmoo ofii guddifata. Akkasii miti. Santaanaan atis ammoo erga abbaa manaati. Jattii tana abbaa manaa qofa miti. Abbaas ta'a jettee isii fuutee mana kan kee keessatti waan barbaachisu provide gochuudhaaf dirqama qabda. Ijoolleen dhiiraa kanatti nyaadhaa dhugaa. Nuti shamarran kan dalannee isin gargaarru waan barbaanneef waan isin faana jijjiiramuuf isin gargaaruu barbaanneef malee dirqama hin qabnu. Akka amantaattis akka aadaattis dirqama hin qabnu. Isin galtee dhiiran hedduun keessattuu amma biyya ormaatitti biyya arabaa keessatti waan mul'atu ta'ee jira. Inni mana taa'aa isiin hin dalatti asaaffaarii dirgiiti. Obboleessa kiyya maaliif qixxaa takkitti hin taane gadi bahiitii riskii mataa kan keetii soqadhu mana kan kee bulchi. Kuni wuddeetaa ayidallam giddeetaanu dirqama keessan baachuudhaaf yaala. Akka abbaa manummaatitti dirqama kan kee osoo hin bahin ani abbaa manaa kan keetii na kabaji jechuu hin dandeettu. Akkamitti si haa kabajju jettiin tun. Gadi baatee qixxaasitti barbaadaa diniin akkamitti si haa kabajjuu barbaadde. Kabajaa kan kee feeta taanaan itti gaafatamummaa kan kee bahuudhaaf yaali. Qabxiin lammaffaan ammoo tokkoffaa he's a provider jennee miti mana kan keetii waan barbaachisu provide gochuun dirqama kan keeti. Inni lammaffaan ammoo he's a protector xabbaaqina hin eeyda mana kan kee hin kunuunsita. Rakkoon tokko osoo dhufe maatii kan kee of duubatti dhoffattee anta daratin lamasxat zigijjuu መሆን አለበት. Farii wanti ሴት ልጅ አትወድም. Dhiira sodaataa shamarri hin jaalattu. Boqbooqaa attuun. Mee kanaaf akka ta'u fakkeenya bareedaa akkasii faa kennu. Wanti kun as Kaayiroo keessatti ta'e. Baay'ee tibbana Kaayiroo keessatti haalli nageenyaa baay'ee sodaachisaa ta'ee jira. Ijoolleen Kaayiroo keessa jirtan isaa of eegaa rabbiin hunda kennayyuu haa eeguna. Abbaa manaatiif haadha manaa ta'anii mana yaalaa deeman. Manni yaalaa isaan deeman baay'ee fagoodha. Bakka naannoo nuti jiraannu kanarraa eeriyaa kanarraa bahanii deeman. Inna osoo deebi'aa jiran poolisiin karaarra qabdi. Inna waraqaa jireenyaa hin qabanii wanni ani beeku hin jiru. Bichaa yeroo makiinarraa gadi bu'an abbaa yeroo konkolaataarraa gadi bu'an abbaan manaa haadha manaatiin akkas jedheen. Yeroo jechuun poolisiin afoo dhaabattee jirtiinna. Innaa abbaan manaa gadi bu'ee mala dhahate. Gadi yoo buune ani karaa kanaan fiigaa. Ati ammoo asiin fiigi jedhee haadha manaa isaatitti hima. Yeroo kana haati manaa isaa maal jettee beektu sodaata. Farii yaa abbaati farii jette sodaata abbaa kan keeti. Bu'ii gadi jettee wanni fiinnu wayitu hin jiru. Akka dhiiraatitti gadi ba'uuti afoo dhaabadhuuti falmadhu jettee. Bakka agartanii seet lij farii wandaatti hoddu. Bakka akka inni yaadetti silaa. Anasiin fiigaadha. Aswaachita. ባልና ሚስት ሆነው በዚህና በዚህ ሲሮጡ እንደው መልሊ inni dhahate kun rakkoo biraa keessa isa galchaayyuu inni በጣም አደነኳት baay'ee na ajaa'ibsiste shamarri sun dhugaa dubbachuu osoo akkasitti fiiganii jiraatanii poolisoonni waan biraa shakkanii tarkaaffii biraa hunda irratti fudhachuu danda'u ture isiin garuu deemetteen dhiiraami maal abbaa kan keetti sodaatama amma gadi bahanii falmatanii akkasitti rabbiin nagahaan gara mana isaanii isaan galche maal isin jechuu barbaade seet ልጅ ደፋር ወንድ ትወዳለች ፈሪያችሁ ቤተሰቦችን ፕሮቴክት ማድረግ ግዴታህ ነው። ይኩን ፍለኑ ምት ድርቃም
Kanaafuu provide godhi maatii kan kee ammoo protect godhi. So gara xumuraatitti dhufne dubbiin baay'atteef har'a ittiin fe'anii jedha Oromoon yoo mammaaku. Akka abbaa manummaatitti qabxiilee dirqamatti ati ba'uu qabdu waa sadiin sii kaase. Tokkoffaa haadha manaa tantee fedhii miiraa isiin qabdu isiif guutuudhaaf yaali. Hamma dandeetteen yaali. Yoo humna kan keetii ol ta'e ammoo gara dhaabbata fayyaa deemuudhaan wanti kun yaalaan sirraa'uu danda'a waan ta'eef waan kana of sirreessi gama kanaan fedhii isii guutuudhaaf yaali. Inni lammaffaan ammoo haadha manaa ta'e kabaji. Dhaggeeffadhu. Akka alatti baatee namoota kabajju san haadha manaa tanteetiifis itti gaafatamummaa kan kee baatee mirga isiin akka haadha manummaatitti qabdu isiif guutuudhaaf yaali. Inni sadaffaan ammoo ati akka abbaa manaatitti you are a provider and you are a protector. Kanneen lamaan dirqamatti bahuudha qabda. Qabxiilee amma sitti hime kanneen bahachuu hin dandeettu taanaan obboleessa kiyya obsi. Abbaa manummaa ta'uudhaaf abbaa manaa ta'uudhaaf ati stiil biquu ayidallaham. Haga guyyaan sun dhuftutti obsitee gaafa abbaa manaa ta'uudhaaf umurii laakkaa'uun qofti abbaa manaa sin taasisa obboleessa kiyya. Akkuma umurii kan kee deemaa jiruun faasilitii akka abbaa manummaatitti haadha manaa tanteetiif guutuu qabaachuudha qabda. Gaafa sana haati manaa kan kee si kabajaa si dhaggeeffata. Namaaf hin salaatan malee osoo kan namaaf salaataniiti. Wallahi dhugaan sin jedha. Qabxiilee kana hojiirra oolchuu dandeetta taanaan ilma namaatiif hin salaatamu malee osoo ka ilma namaatiif salaatan ta'eeti haati manaa tantee si salaataa si faana jiraatti. Argitee kabajaa barbaaddu san argachuu feeta taanaan atis itti gaafatamummaa kan kee baachuudhaaf yaali. Mee ijoolleen dhiiraa qabxiilee kana ispeeshaalii warroonni gaa'ela keessa jirtan qabxiilee kanneen keessatti uffatanaa isin jedha. So guys viidiyoo kiyya kanarratti goolabe jechoota safuu cabsan durattis dhifama isin gaafadheera irra isinii deebi'a. Jechoota safuu cabsan tokko viidiyoo kana keessatti isinitti fayyadameef dhifama guddaa isin jedha. Viidiyoo biraatiin wal agarraa. Viidiyoon kun namoota hedduu fayyada jettanii yaaddan garuu laayik gochuu maaliif isin dhiba garuu isin faana rakkadhe dhugaa rabbii laayik gochuu hin dagatinaa nagaan naaf tura.